السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الشما هركفوني هو رفتو تفيكا بجمتو تسني موتي جرى جرتو نجا كيسن الحمد لله قال ربي ان نجا كوتين سنينجا جرتو بلي وانكو قال في ججال وان اسي يادين جرى يسن رابا دين جرى دي فم سنينجا جرتو مي علي جرو كن مال فكات كيمامي دمنا مدامي رباي انساني كان برجران كيمامي دان منا مدامي تيتشودا اكامي مدامي تيسن اكامي سيني تيجرت سي يو اكام جرتاني سنينجا هو دفتو تكيا ان هارجو تشودا تيكوشي سي وجينين حاجه ودفن دفي حاجه تيكوشي سي وجين غوتشف جيتشودا هو دفتو تفكا بجام تو تكيا حسون كيتي لي ما هدا مال وجن وجنين رباتو داف دفتي وجدان جيتشودا هارا سيني موتي جيتشودا وانتاي سيني قباتي دفتي غورسا تيكشوشي تيجيتشودا غورسا تيكشوشي تي اكاسيني سيني جاو دفتو تاف كباجام تو تاكيا غورس كوني لي مالي دا يو جيتان جيتشودا كوكول فاتني سيتا تا غارو جيتشودا وما تاكشتي كوكول فوسونا دا انا افدمو جيتشودا اي تيم بارات ليني كول فاجيتشودا سيقاتو اي كول فاجيتشودا بقى اول ما قالت كول فكان باهي من جال دا جيتشودا كول في مدغمچوتي كزام دمو جيتشودا سونا دا جيتشودا كول فوني نسنجا هودو تو تو كوجتو تكيا ان جيتشودا غورشاتي كشوشي اسني قباتي دو في كوني مالي دا يوجتن جيتشودا هودو تو تو كوجمتو تكيا نمتو كوفي وانغاري يادي يادي وانغاري يادي كجرو راين جيتشودا قباتي دو في نسنجا ان جيتشودا فكين جيتشودا نامي تو كيو اسني تي واي بالدي سجيتشودا اسني غيرو جيتشودا غراكي سنين ايتي هين قبا مينا ديسا في جيتشودا نمتو كو جال jechuudaf jechuudha nama tokko jaalachuudaf nama ta'u isaa qofaan jechuudha jaaladha nama ta'u isaa qofaaf jechuudha sini gale namni sun waan nama ta'eef jechuudha jaaladha malee fakkeenyaaf jechuudha nama waa sini godhe baqa hinjiraamiti waan akkasii akkasii saniin jechuudha jaalala wali himmadaalchi sinaa jechuudha fakkeenyaaf namni nama jaalatu waa nama godha geeruu jechuudha geeruu nama jaalachuun jechuudha giddeetadha nama hundaaf jechuudha jaalachuu qabdani jechuudha nama hundaayyuu walqixxeessati jaaladha nama hundaayyuu baqa namni kun nama baqa nama ta'e waan addunyaa kanarra jiruuf baqa fakkaatti keeti jechuudha fakkaatti keeti bineensu wal jaalataa bara bineensu jechuu wal jaalataa namni garuu jechuu gizee ammaa kana keessatti baay'ee wal jibbaa jiraa jechuudha baay'ee tokko jechuudha wallahi bineensa wayyan jedhan akka kiyyatti jechuudha bineensi walirratti lolaa jechuudha fakkeenyaaf bineensa tokko yoo namni bineensa tokko namni tokko jechuudha yoo ajjeesuudhaaf itti duude jechuudha bineensi biraa dammoo irratti lolaa jechuudha irratti lolaa jechuudha sinii galee walirratti zimin jedhanii jechuudha gabaachuu nullee dammoo jechuudha fakkeenyaaf ilmi namaa gizee ammaa kana maal nama gochaa jira ilmuma namaatitu nama ajjeesaa jira ilmuma namaatitu nama qalaa jira ilmuma namaatitu waa nama godhaa jira jechuudha kuni haafu jechuudha kuni haafu ebaakkaachuun kana ofirraa dhiisaayi baqa zarinyinnati gosinnati injiraamitii kino jechuudha waan camallaqamaa kana waan jechuudha rabbiin biratti jaalala yookiin fudhatama hin qabne wanta kara rabbii isiniin galchine kana ofirraa dhiisaayi jechuudha ofirraa dhiisa poolitikaa jaankajika poolitikaa wallahi jechuudha wanno isiniin galchu. jaannata isin hin galchu wanti jaannata isin galchu maal dhabeetan waan gaarii hojjechu jechuudha nama waan badaa isinitti yaadullee waan gaarii yaaduufi jechuudha nama badaa tokko bara ati yoo waan gaarii gootiif jechuudha namni suni nama gaariitti jijjiiramuu danda'a jechuudha nama tokko baqa nama ta'uu isaa qofaan jaaladhaa jechuudha bineensuyyuu walirratti nama dhiisu isinillee dammoo akkasuma jechuudha walirratti hin duulinaati walirratti waliif ta'a baqa waliif ta'a jechuudha wagana waliif ta'a jechuudha gaachana waliif ta'a jechuudha maaliif wal jibbitan maaliif addunyaa agamuu irra hin jiraanne tan borganama jechuudha gettanii biraa deemtan ta'a borganama gettanii biraa deemtan yookiin har halkan kanaa du'uu dandeessan kanaaf jettanii jechuudha qabeenyillee fixeessa hin hafaa jechuudha hundi isaatu hin hafa qabeenyi keessa keessattuu addunyaa kanarratti jechuudha wanta fatanaa itti fatanamtaniidha fatanaadha jechuudha fatanaadha gororoo rabbiin uume haana jechuudha ati hojjette taana waan nyaattu hin dhabdu jechuudha kanaafiyyuu
adunya tu ni abde asyik sini nampisin adunya tu je cuda luka kita sakalte adunya tanarat sini nampisin je cuda boru raga fatam tam boru raga fatam tam wanhun desa terau je cuda wangario dibatte wangari sunje cuda kiri thade sini tesis je cuda wangario hindu batin dambo je cuda akasuma badun tesan akasuma tesini tesis je cuda kanafuyu wangari dalaga wambarida hojeta jechoda wanta gariyo hojeta wanta gari suni gafa duani lejechoda duayi tinargetani jecho belu sumbar wana kanagode wana kanana magode rabbi injannata fotos ni sakana ni susini injerani jecho yo wambada hojetani mojechoda baga dunya tanara tharayi jedani yu namni duayi maju suni godun joru jechoda kanafuyu wanta gari tok hojeta ni sininja hodof totaf kabajam to takiya walratin dulina waljalada wan qabdani walgargara jechu anama rakkate tok yosini tidufe nama bile e tok yosini tidufe bila basa nama kadebote tok yosini tidufe jechu da bishan kicati fi e busan basa hi jechu hodof totafi kabajam to takiya wan gari gochun ofuma fi nama fosontain ofuma fi jechu da wantiga akasini sininja hodof totafi kabajam to takiya baka ajanda guddifachu dabjetani maqana matille himballesina maqana ma wanam ninqamni to kollejechu da futani namarran kaina namalle imaraachina jechu da hakenya fi nemto ko yobadi ka dalagutate isalle jechu namasan ke sanagati gorsati kararat debisa jechu da malifi namni namaf wageni da jechu da namni namaf gachana jechu da namni namaf uffata jechu fakenya fi ati amma jechu uffata son uffatin kullas batani tesan intesan akasma jechu da namni namaf uffata jechu da bakaballe sanit malif rabbin ko walbranu kayenu malif aka dunya tanarati bayanu no ebisi rabbin kenya malifi malifi akanu tibar jechu da qadada to ko jechu da walidafannu fi male akanu tijechu da qadada tikisho shiyo argenne qubatineene guddisne addambaldisne kunyammo baqa wanno gonuf qulla tambisno femiti wa kanu tijechu da badi to kora gorsine waldebisno wanta gari intani to kora ech wante kon gari miti debiyachne gorsine waldebisno da fijechu da karabbin kenya walbranu kayechu da kanafuyo ya bikis soda danisin jawod of totaf kaba jamto taki ya rabbin soda chun jechuda wan hundu macala rabbi yo ati ka soda to tati jechuda wan hundu yu qallalida kana fo yu jechuda rabbi kesa sirati soda dai isinin jeda od of totaf kaba jamto taki ya guya dunya tan radim tan himbe tan wan tay jechuda warona manti kabdan le manti kesa jabe fada jechuda manti kesa sirati jabe fada manti kesa kesa jechuda warona manti muslima manti kesa wallahi sirati jabe fada salata te sanile salata ini sinin jeda boryo salane ta te jechuda dukkan tikabri sinit bu te jechuda kana fu jechuda salata te san salata ini sinin jawo dofto tof kabajam to te tiya adunya tun kan to da jechuda adunya tana guya ganne birade mun humbe nu anta te fiyo ki hara de mu dandenya yo ki boru de mu dandenya jechuda malife adunya tan itenya miti iddo fatana kenya ti fatana ti teny yoge fane jechuda ni sokkina jechuda kara rabbi kenya inga fatamna jechuda wano nduma satrayo hagete toku jechuda qurana hoyti argattani tijechuda toktoki yokin dammo kara social media figo sunte fakkenya jechuda daqiqa shan jechu qurana keesan qara ajechuda rabbi keesan kadada jechuda ya rabbi naqajil tijati rabbi keesan kadada jechuda wanbadi hojeta ultan rabbi keesan kadada ya rabbi nadi sijerati jechuda ho dofto taf kabajam to takiya wallahi ee wajtina ma kun bayo ulfaate jirti wan tundu baye mo ulfaata jira jechuuda namni baqa gara waldira tijabaata jira bara dhuma san tu gawu dafnati fakkaata hordofto taf kabajamto takiya wallahi jechuuda baye sodaata jiraani namu mayuna sodaata jira nama birati miti namu kiya yuna sodaada jechuuda gize amma kan hordofto takiya amma jechuuda ramadani le gehejira ufajira jechuuda guya murasa sheeti to hafanati fakkaata kana fuyu hordoftota kiye jechoda warona amanti muslima kabajani ramadan karimini sininza umata qashti da umata jalala jechoda rabbu abjechani sinjala da wallahi baye sinjala da jechoda rabbu abjese sinjala da ubli wonkoye waroni jechoda yo kanati mufattani le wajratan jechoda waronati mufattani mufachu dende sani jeto kotokani na sawante mal fi fakkenya fi wanta ana fi fata etoko isini fi damo ifata abu danda wantina ni be kotok isini damo wallalu dan dende sin jechoda mal fi
bakka yaani ilma namaa kun tokkoo miti nama gargarii nama social media miti obboleessa fi obboleettinu jechuudha yaada gargarii yaadu jechuudha fakkeenya fi akkanan itti hubadhutti isin demmoo itti hubachuu dhabuu dandeessan jechuudha dogongoraan obboleewwan kiyya obboleewwan islaamaa natti muufattayyoo jiraattan jechuudha dhiifan manaa godhaayin isinin ja'a ani nama kamiifuyyuu jechuudha badaa yaadu nama kamiyyuu jechuudha onneeti yarraan jaaladha jechuudha wallahi onneeti yarraa jaaladhaan yoona aarsan afaaniin itti haasa'a malee yoona aarsan garuu aaritaanan baqqaa nama san jechuudha ittiin haasa'a maaliifi haasa'eetiin baafadhaa jechuudha yoo haasa'eetiin himatiin baqqaa hin danda'u jechuudha haasa'ee baafachuu baqqaa akkasittiin baradhee jechuudha amala kiyyalleeni jechuudha amala dammoo rabbitu namaa kenna. Akkasin isin jaa hunda keessan wallaahi baay'ee tokkoon isin jaaladhaa jechuudha onniiti yaraa isin jaaladhaa ana jaaladha ammoo rabbiin kiyya sinaa jaalatun isin jaa hordoftoota kiyya akkasi jechuudha warri natti muufattanii dhiifa manaa godhaa obboleewwan koo obboleewwan musliimaa dhiifa manaa godhaa isin jedha warri natti muufattanii hundumti keessan ooyyoon isin jaa uummata qashtiidha baay'een isin jaaladhaa. Wallahi baay'ee isin jaaladha nama kanaan nama hundaayyuu akkuma ajaa'ibaa kanatti hin jaaladha jechuudha amaara dammoo amaara osoo hin jedhin oromoodha osoo hin jedhin tigireedha osoo hin jedhin walaayittaadha osoo hin jedhin nama kamiyyuu jechuudha wallahi baay'ee tokko hin jaaladhaani namuu mataa isaa qofaaf hin jaaladha jechuudha. Jaalalle rabbitu akkana nama jaaladhu jechuudha onneeti yatana laaffisee na uume alhamdulillah galata rabbi. Inna akkasiin isin jaa hordoftootaaf kabajamtoota kiyya baay'ee mana isin jaaladha hunda keessaniyyuu warri baha jirtan dhiha jirtan kaaba jirtan kibba jirtan hunduma keessan hojii jechuudha onneeti yarraan jechuudha isin jaaladhan isin jaa uummata qeeshtii wanti isin beeku qabdan kanaa sanyii mootii baay'ee isin jaaladhi haati suusii jechuudha uummata qeeshtii sabiskiraayibi laayikii sheerii gixxim godhaa jechuudha laayikii illee jechuudhaan dagatinaa.